har'aa geggeessaa jiru kan uummata Oromooti. Qabsoo saba ofii immoo namni keessatti qooda fudhachuu nama dhoobu yoo jiraate gabbayee haala. Oromoon biyya keessa jirus Oromoon biyya alaa jirus qabsoo uummata Oromootiif waa gochuu yoo barbaade eeyyama eenyuyyuu san gaafatu. Machuufi abdiidhaan eegaa turtan kan miseensa koree hojii raawwachiiftuu abaaboo waboo fi ajajaa waraana bilisummaa Oromoo zoonii giddugalaa jaalsanyii nagaasaa gara waltajjiitti affeeruuf jirra hamilee kennaani. Mamoo jirtu? Baga jiraattan. Baga ittiin sin ga'e immoo hundayyuu. Dargaggoonni qarree qeerroon kaleessa daftaraaf qalama baattanii sirna impaayeraa gabroonfata sirna bututaa kana raaftanii har'a immoo sirna ka qawwee nama hidhachiisu sirnichi gara qawweetti isin oofee har'a qawwee hidhannee sirnicha kaleessa agartee dhagaa qalama dabtaraan agartee olii gadi baafne sana buqqifnee sirna ofii barbaadnu dhaabbanna jettanii gara dirree waraana bilisummaa Oromoo dhuftanii ogummaa barbaadu leenjitanii har'a gara waraana bilisummaa Oromootti makamuudhaaf warreen deemtan har'a guyyaa eebba keessanii bu'aa bayii hunda qaxxaamurtanii lafti lafa gannaati dhoqqee roobaa qorraa hunda otoo hin jedhin qophii keessan xumurtanii har'a guyyaa eebba keessanii baga ittiin sin ga'e isinin jedha. Barsiisonni dirree kana gubbaarratti kaadhimamtoota kana ogummaa kanaan dabaaluudhaaf nan dadhabee nan dheebodhe nan beela otoo hin jedhin qorraaf aaduu roobaa fi dhoqqee hunda keessa deemtanii warreen qophii kana hunda akka milkaa'u gootan akkasumas uummanni naannoo kanaa waan dandeessan hundaan nu bira dhaabbattanii kaadhimamtoonni keenya sadarkaa akkanaa kanatti qophii isaanii xumuranii har'a eebbaaf akka ga'u kanneen gootan hundumti keessan galataa waraana bilisummaa Oromoo biraa qabdanii galanni keessan bilisummaadha hundumti keessan ulfaadhaa isinin jechuu kan barbaada. Kanatti fufee asin egaa kaadhimamtoonni har'a kaleessa akkuma isinin jedhe qalamaaf daftara keessan baattanii sirna kana raaftanii har'a qalamaaf daftara sana lafa keessanii qawwee hidhattanii sirna kana kuffisuudhaaf ka dirree qabsootti dhuftan ogummaa isin barbaachisu hundumaa barattanii fedhii keessaniin jechuudha har'a irbuu seentanii gara waraana bilisummaa Oromootti makamuudhaaf deemaa jirtan jechuudha. Gara waraana bilisummaa Oromootti gaafa makamtan sirni waraana bilisummaa Oromoo qabatee deemu aadaa waraana bilisummaa Oromoo qabatee deemu hedduutu jira. Aadaa waraana bilisummaa Oromoo hunda dhuunfattanii waan waraanni bilisummaa Oromoo ta'u hunda taatanii waan waraanni bilisummaa Oromoo godhu hunda gootanii waan waraanni bilisummaa Oromoo jibbu hunda jibbitanii waraana bilisummaa Oromootti makamtanii kallattiidhaan duula keessan sirna impaayera biyya kanaa saba keessan irra diiguudhaaf akka qiyyaafattan amaloonni kaleessa gaafa argite biyya jiranii fi amalli waraanni bilisummaa Oromoo qabu garaagara amaloota sana hunda gattanii amala waraanni bilisummaa Oromoo dhuunfattanii waraana bilisummaa Oromoo waliin waan inni hojjetu waan inni dalagu akkatti inni lolu aadaa isa hunda dhuunfattanii waraana bilisummaa Oromoo waliin socho'uun dirqama keessan isin jechuutiin barbaada. Akkasumas gara waraana bilisummaa Oromootti ennaa makamtan lolaa fi kadeemuutti jiru. Lolaa fi kadeemuutti jiru impaayera biyya kanaatti loluutti kadeemuutti jiru. Kana gaafan isinin jedhu kaadhimamtoota callaa miti waraanni idileen iddoo kana jirullee kan beekuun nuti qabnu bakka deemnu lafa deemnutti ennaa sochoonu wiirtuun lafee dugdaa qabsoo keenyaas ta'ee wiirtuun lafee dugdaa waraana bilisummaa Oromoo uummata Oromooti uummata Oromoof tika barbaadamu hunda godhuun dirqama keenya. Kanaaf bakka deemtanitti lafa deemtanitti bakka bilisummaa Oromoo uummata Oromoodhaaf tika gochuu danda'uu sinirra jira jechuudha. Waraanni addunyuma kanarratti waraana bilisummaa Oromoo callaa miti waraanni kamiyyuu seera qaba waraanni bilisummaa Oromoo ennaa lolu piriisimpilii qaba waraanni bilisummaa Oromoo callaa miti waraanni kamiyyuu ennaa lolu piriisimpilii waraanummaa qaba piriisimpilii waraanummaa sana eegdanii impaayera biyya kanaa loluu irratti sirna biyya kanaa loluu irratti qiyyaafachuun nurra jira jechuudha. Bakka deemnutti qawwee waan hidhannee bakka deemnutti humna waan qabnuuf uummata siviilii uummata nagaa sabummaadhaan haa ta'uuti eenyuun iyyuu amantaadhaan haa ta'uuti waan kamiiniyyuu uummata gargar qoodanii ilaaluun seera waraana bilisummaa Oromoo keessatti dhorkaadha jechuudha. Kana beekuu danda'uu qabdanii jechuudha. Kanaaf lafa deemtan bakka deemtanitti uummata keessaniif lafa ta'uu danda'utu sinirra jira. Uummata keessaniif gara laafessa ta'utu sinirra jira. Uummata keessan baachuu danda'utu sinirra jira. Uummata keessan gurratti qabdanii dhaggeeffachuutu sinirra jira. Kan nuti manaa baaneef uummata keenyaaf malee uummata keenya irratti olaantummaa keenya argisiisuudhaaf miti kan manaa baane. Kanaaf lafa deemtan bakka deemtanitti uummata Oromootiif
tikaafi waan sidaati barbaachisu uummata Oromooti gochuun dirqama keenya dirqama keenya kana beekuu danda'u sinirra jira jechuudha. Kana keessatti waan nu hubachuu danda'u qabnu kanneen har'a mooraa kana seentanii eebbifamtanii baatanis haa ta'uuti waraanni idileen waraana keenya keessa jiru karaan duraas wal qabatee kanneen dirqama agartee sirna mootummaa irraa fudhattanii kanneen dirqama fudhatee dhufee waraana bilisummaa Oromoo uummata Oromoo gidduutti summii facaasu waraana bilisummaa Oromoo fakkaatee uummata Oromoo fi waraana bilisummaa Oromoo walitti buusuudhaaf yaalii taasisaa ture kaleessallee argineerra har'allee argaa jirra ammas irra deebi'eetan sinittima isin keessallee dirqama fudhattanii aasaa gandaarra kaabineerra otoo waan gaariillee nyaattanii haa ta'u buskuutii kan baashaa nyaattanii dirqama agartee waraana bilisummaa Oromootti chaalenjii ta'uudhaaf kanneen har'a dhokattanii lootanii seentanii eebba kana keessa jirtan yoo jiraattan amaatiin keessan amaatuma ta'a malee waraanni bilisummaa Oromoo mul'ata qaba waraanni bilisummaa Oromoo akeeka qaba waraanni bilisummaa Oromoo waan manaa bahee qaba kana waraana bilisummaa Oromootti chaalenjii taatanii waraana bilisummaa Oromoo sochiisaa ugguruu hin dandeessanii jechuudha. Kanaaf maasiniin jenna ammallee warreen akka kanatti lootanii seentanii as keessa jirtan yoo jiraattan har'umarraa kaasaati waraanni bilisummaa Oromoo ilmaan sabaati waraanni bilisummaa Oromoo haqa Oromoo barbaacha manaa bahe waraanni bilisummaa Oromoo dhugaa Oromoo barbaacha manaa bahe kanaaf waraanni bilisummaa Oromoo chaalenjii isa fuuldura jiru kophee qaba qoraatti yoo taate irra jetee darba gufuu yoo taate of fuuldura dhiitee darba chaalenjiin kamiyyuu adeemsa karaa keenya gufachiisuu hin danda'u jechuudha kana quba qabaachuu danda'u qabdan jechuudha kanaaf warreen dirqama fudhattanii tariiti jirtan yoo jiraattan yaada qalbii keessanii har'uma jijjiirachuu isinirra jira jechuudha kanneen sabaaf jettanii manaa baatan kanneen dhugaaf jettanii manaa baatan roorroof gidiraa uummanni Oromoo har'a hargaa jiru dirreetti bahee falmee roorroof gidiraa uummata Oromoo irraa kaasaa jettee sammuu kee amansiifte kan manaa baate ati ilma sabaati ilma sabaa waraanni bilisummaa Oromoo ol ka'ee dhaabbatee si keessummeessa noorii siin jenneerra warri sabaa ilma sabaa qabsoo sabaaf kan manaa baatan roorroof gidiraa uummata Oromoo irraa kaafna jettanii kanneen dhuftan dirreetti dhuftanii kanneen ogummaa kana leenjitan ogummaadhaan leenjifne isin dabaalle ammallee hirbuu isin seensifne waraana bilisummaa Oromooti isin maagna isin hidhachiifna isin lolchiifna ilmaan sabaa nooraa jedhe waraanni bilisummaa Oromoo ol ka'ee isin simachuutti jira simannaa keenya fudhattu. Kanaaf egaa waraanni bilisummaa Oromoo akkuma isiniin jedhe ilmaan sabaa ilmaan haqaan manaa baate ilmaan dhugaa biyya abbaashii falmattu ilmaan dhugaa haadhashii falmattu ilmaan dhugaa abbaashii falmattu noori jedhe keessummeesseet ogummaadhaan dabaalee lolee lolchiisa dirree kanatti isin barsiisuu callaa miti dirree lolaa isin geessine ogummaadhaan isin dabaaluu akkatti lolan isin lolchiifne isin waliin wareegamne akkatti sabaan wareegaman isin agarsiisuudhaaf waraanni bilisummaa Oromoo qophiidha isinoo qophiidha. Kanaafi kanneen akkuma isin jedhe sabaaf baatanis kanneen tariitii dogoggortanii ijoollummaadhaan waan garaagaraatiin ergamtanii asuftanis isinitti na deddeebifneet waraanni bilisummaa Oromoo haqa sabaaf qabsaa'utti jira. Waraanni bilisummaa Oromoo dhugaa Oromoodhaaf qabsaa'utti jira. Waraanni bilisummaa Oromoo haqa Oromoo jallatee bakkatti deebisuudhaaf qabsaa'utti jira. Shiftaa miti hattuu miti akeeka biroo hin qabu. Akeeki waraanni bilisummaa Oromoo qabu bilisummaa saba Oromoo gonfachiisuu Oromoo waggaa 150 gabrummaaf roorroo baate gidiraa namni argee hin beekne argaa jiru gidiraa keessa baasuudhaaf qabsoo gaggeessuutti jira jechuudha. Kana firri keenyas diinni keenyas dhaga'uu danda'uutu isarra jira jechuudha. Biyya kana callaa miti seenaa biyyoota hedduu argine dubbifnee waan beeknu wal bira qabnee yoo laallu gidiraa har'a uummanni Oromoo arge yeroo kolonii biyyoonni addunyaa kanaa biyyoota Afrikaa koloneeffatan gidiraa har'a Oromoo ragaa jiru kana biyyootni warri adii uummata gurraacha akka jaldeessaatti ilaalaa turan akka jaldeessaatti ilaalan illee gidiraa har'a sirni kun uummata Oromoo irraan ga'e warruma jaldeessa jedhan sana irraan ga'an hin beekan sirni baay'ee hamaadha baay'ee jibbisiisaadha jedhamu Afrikaa kibbaa sirni apartaayidii keessoo isaa elementii keessa isaa jiru laallee gabrummaa har'a Oromoo irra jiru wal bira qabnee yoo laalle sirni apartaayidii kaleessa Afrikaa kibbaatti warra adii Ingilizii raawwachaa ture sun gidiraan gaafa sana amma Oromoo har'aa kana hin ga'u jechuudha. Ilaa isinittani dhaloota
Isinitema ilmaan Oromoo, isinitema waraana bilisummaa Oromoo. Uummanni Oromoo har'a gidiraa keessa jira, uummanni Oromoo har'a salphina keessa jira, uummanni Oromoo har'a badiirra jira. Waan nuti gochuu qabnu uummata Oromoo afaan badii gubbaa jiru badiirra baraaruudha jechuudha. Uummata Oromoo badiirra jira, uummanni Oromoo jiruuf jireenya dhabuutti jira. Har'a kan dhalannee har'a biyya kana keessa kan jirru dhalannee lafa kana gubbaratti kan nu uume Waaqa. Kanaaf uummata keenya, saba keenya, haadha keenya, jaartii, jaarsaa kotiisaa gubbaa jireenya dhabe dadhabe badiirra baraaruudhaaf kanaaf manaa gadi baane kanaaf wal wajjiniin uummata keenya, saba keenya badiirra baraaru. Baraaru. Imal dheeraa waggoottan sagalee keessa dhuga Oromoo karaa dhugaatiin immoo fi yaalii gargara godhaa turree amma lakkoofsan godhu irratti argamna. Kanaaf humna namaatiif teknooloojiin cimuun bar diijitaalawaa kan keessa dirqam filannoo biraan qabnu waan taateef tumsa hawaasa keenya barbaanna. Haalum kanaan duub horeen deeggarsa OMN Joorjii Atlaantaa tagaygaaf guyyaa 12 bara 2023 marii hawaasa qopheessite jirti. Hayyuun Oromoo Profeesar Mahammad Hasan, Dr. Baayyaana Soobaa, Daayirektarri olaanaan OMN Dajanee guutamaatiif qindeessaan kore deeggarsa OMN kadame Atlaantaa aabbamaan tashite baan keessummoot jedhu gaaddisi qora 4156 Laavistar Road GS 384 biratti argama. Bilbilli yookaan simuun kunooti 6786 98 duwwa 998 nuu dha'uu dandeetti. Kun ta'uu dinnaan pilaas 1678 431 43 15 irra yoo nuu cuqaaftan nu argaati. Imbararraa jechuudha. Saba keenya dirmanna saba keenyaaf manaa gadi ba'ani. Kanaaf aaga lafeen keenya cabu, aaga dhiigni keenya dhangala'utti uummata Oromoo roorroof gidiraa har'a keessa jiru kana keessa baasuudhaaf yoomuu gaaf kamiyyuu uummata Oromoof lubbuu keenya sin qusannu, humna keenya sin qusannu, waan kamiyyuu Oromoodhaaf hin qusannu, Oromoodhaaf manaa baane, Oromoo badii rakkoo keessaa uummata Oromoo baraaru. Walii gallaa? Kanaaf jechuudha. Kanaaf ennaa gara waraana bilisummaa Oromootti makamtan nan dadhabee, nan beela'ee, nan dheebodhee, kanan ta'ee, sanan ta'ee jechuun hin barbaachisu jechuudha. Ilma sabaaf bahe waliin jenneerra. Ilmi sabaaf bahe dadhabbiidhaan mogoleensaan laaffatu, dheebuudhaan mogoleensaan laaffatu, waan kamiiniyyuu mogoleensaan laaffatu jechuudha. Gara deemu beeka, bakka deemu beeka, waan deemu beeka jechuudha. Namni gara deemu beeku, namni waan deemu beeku hin dadhabu, namni gara deemu beeku mogoleensaan hin laaffatu. Kanaaf saba keenya gidiraa keessaa baasuudhaaf deemna. Kanaaf deemsa keenya keessatti hin dadhabnu, mogoleen keenya hin laaffatu. Hin dadhabna? Hin dadhabnu jechuudha. Amala deemna, karaa deemna, jiru dhuunfaa keenyaaf hin deemnu, jiru sabaaf deemna. Haga jiru saba keenyaaf deemnutti immoo deemsa deemnu sana hin dadhabnu jechuudha. Bakka deemnu beekna, garatti deemnu beekna, bakka keenya dhaabbannu beekna jechuudha. Kanaaf mul'ata qabna. Kanaaf akkuma isiniin jedhe warreen ergama fudhattanii iddoo kana jirtan sun yoo dandeessan amala keessan jijjiirradha. Amala keessan jijjiirrachuu diddanii dirqamicha fudhattanii kan itti fuftan yoo taate immoo akkuma isiniin jedhe bu'aan keessan ifaajii fi dadhabbii malee waan biraa fiduu tokkollee hin danda'u jechuudha. Har'aa miti yaaliin kun gaggeeffamaa ture. Yeroo dheeraa tureera. Gaafa waraanni bilisummaa Oromoo hundeeffamu dhaabi akka dhaaba kanaatti gaafa hundeeffamu kaasee haga har'aatti chaalenjoonni akka kanaa waraana bilisummaa Oromoo fuulduraas dhaaba ABO fuulduraas dhabamanii hin beekan. Chaalenjoota kana daaknee cabsinee iddoo har'a geenyu kana geenye jechuudha. Walii galaa? Iddoo har'a geessan kana bakka amma jirtan kana dhiigaan dhuftani beeki lafarra deema. Akka qoosaatti miti kan dhuftan. Duratti iddoo kana dhuftaniittu? Dhuftaniittu iddoo kana duratti? Bakka amma geenye kana dhiigaan geenye. Bakka amma geenye kana lafeedhaan geenye. Akka hammaa kana durree zoonii giddu galaatti afaan Finfinnee jalatti waraana bilisummaa Oromoo akkanaan leenjisanii akka kanaan ogummaan dabalanii qabsoo sabaaf waliin lola waliin falmanna jedhanii dirreetti ba'anii waliin dhaadachuun hin turre jechuudha kadeessa. Hin turre jechuudha. Har'a garuu hin argame. Maaliin argame? Dhiigaan argame. Maaliin argame? Lafeetutti cabe. Kanaaf qoosaatti miti kanas geenye. Iddoo kana geenye immoo oddoo biraa ga'uudhaaf ammallee dhiigaaf lafee keenya itti kaffalla, itti cabna, itti dhangalaan akkasuma immoo akkasii miti. Itti cabnee iddoo amma geenye kana kaaneeti immoo bakka biraa ga'uudhaaf deemna. Dhaloonni kaleessa darbe asiin nu ga'eera. Nuti immoo dhaloota har'a jiru dhaloota duuba keenyaa iddoo kanatti hin finnu fuuldura keenyatti siqnee bakka silaatii geenye sanatti dhaloota sana fiduudhaaf deemna jechuudha. Walii gallaa akka kanatti yoo deemuu baanne fedhii fi dantaa keenya argifamnee fedhii fi dantaa keenyaan kan deemnu yoo taate
bakka kamiyyuu ga'uu hin dandeenyu. Of dhabaafnee uummata Oromoo dhabaafna. Woboo wallabaafnee uummata Oromoo sin dhabaafna. Qabsoo ni qabsoofna taanaan akka silaati akeeki qabsoo sun jettutti akka silaati seera agartee jiru sanatti qabsoo saba keenyaaf qabsoofnee uummata Oromoo rakkoof gidiraa keessaa baasuun dirqama ta'utti dirqama keessanii. Walii galaa? Yoo akkas hin ta'in gatii dadhabbii keenyaa amaatii taati wareegama guyyaadha gara guyyaatti kaffaluu taati wareegamni kaffalame sun immoo dhiigdi lafeensaa dhiiga saree ta'uudhaaf deemti jechuudha. Dhiigdi jaallan keenyaa dhiigdi argitee qarreef qeerroo kaleessa dhangala'ee dirreetti dhangala'ee hafuu hin qabu jechuudha. walii galla soo kanaafuu dhiigaaf lafee keenya goodaatti cabe guduunfaa itti godhachuu dadhabne barumaan kan olii gadi baajjanyu barumaan kan olii gadi argitee as wal harkifnu achi wal harkifnu yoo taate akka nama yookanis immoo akka argitee saba abaarsa qabu taana abaarsa hin qabnu waan inni abaare hin jiru kanaaf akka saba tokkotti wal bira haa dhaabbannu akka saba tokkotti argitee fuula keenya qabsootti aadeeffannu garaagarummaa xixiqqoo waan jiru hunda qabsoodhaaf jennee haa dhiifnu so yoo akkas ta'e qabsoo keenya dhiiga goodaatti gadi nam'e lafee dirreetti goodaatti gadi cabe kana qabsoo keenya xumuraatti godhachuu guduunfaatti godhachuu ni dandeenya jechuudha. Kanaaf kana wal qabatee egaa akkuma isiniin jedhe waraanni bilisummaa Oromoo kanarra eebbifamus ta'e waraanni idileen yeroo sochoonu yeroo deemnu wiirtuu lafee dugdaa keenya uummata Oromooti jenneerra. Uummata Oromoodhaaf tika gochuu uummata Oromoodhaaf eegumsa gochuu aga waraanni aga uummanni Oromoo hin jirretti waraanni bilisummaa Oromoo jira jechuun hin danda'amu. Kanaaf hirri keenyas beeka diinni keenyas beeka. So waraana bilisummaa Oromoo keessa taa'ee waraana bilisummaa Oromoo waliin qawwee hidhatee wantoota silaati waraana bilisummaa Oromoof uummata Oromoo walitti buusu kadalaagu yoomiyyuu gaafamiyyuu waraana bilisummaa Oromoo miti jechuudha. Walii gala? Waraana bilisummaa Oromoo miti sun jechuudha. Kanneen sun kanneen lo'anii dhufanii waraana bilisummaa Oromootti makamanii waraana bilisummaa Oromoof uummata Oromoo gargar findiiganii gargar diiganii uummanni Oromoo ilmaansaa jilbasaa keessaa yaade akka inni komatu kanneen taasisan jechuudha warri sun. Kanaaf warreen sun farreen qabsoo keenyaati waraana bilisummaa Oromoo keessatti bakka hin qabanii jechuudha. Walii gala? Inni keenya uummanni Oromoo biyya keessa jiru wiirtuu lafee dugdaa qabsoo keenyaati. Kanaaf namni wiirtuu dugdaa lafee malee socho'ee eessayyuu deemuu hin danda'u. Uummata Oromoo malee sochoonee bakka kamiyyuu lafa kamiyyuu ga'uu hin dandeenyu. Kanaaf waraanni bilisummaa Oromoo bakka deemu lafa deemutti halkanis guyyaas bakka beelee bakka dheebote bakka dadhabetti uummata Oromoof kabaja qabaachuu qaba. Uummata Oromoof tika barbaadamu sana uummata Oromoof gochuu qaba jechuudha. Aaga kana hin goonetti uummata Oromoo irratti kan roorrisu uummata Oromoo walitti bu'ee waraana bilisummaa Oromoof uummata Oromoo kan walitti buusu uummata Oromoof akeeka waraana bilisummaa Oromoo walitti buusuuf kanneen socho'an namni kamiyyuu waraana bilisummaa Oromoo biraa qooda tokkollee hin qabu. Kanneen akka kanaa kana qulqulleessinee of keessaa baasuudhaaf yeroo kamiyyuu gaaf kamiyyuu qophoofnee jirra jechuudha. Kanaaf isinis warri har'a leenjitan kun bakka deemtan lafa deemtanitti kana hubattanii kana qalbeeffattanii uummata Oromoof kabaja qabaachuu isinirra jira jechuudha. Komii uummata Oromoo dhaga'uu hin barbaannu. Uummanni Oromoo gama tokko nuuf jedhee gaaddisa keenya uummanni Oromoo dawoo keenya uummanni Oromoo bosona keenya bosona biraa hin qabnu isaan qabnu. Otonni akka kanatti nufaana kufee ka'aa nufaana joore jaawara nufaana agartan manni irratti gubachaa nufaana jiruuf jireenya dhabaa nufaana horii saamamaa nufaana akkatti rakkachaa jiru ofii keenya deebinee uummata Oromoo kan rakkifnu yoo taate nuti qabsaa sabaa miti jechuudha. Walii gala? Qabsaa sabaa miti jechuudha. Kanaaf uummata Oromoof tika barbaadamu uummata Oromoof waan godhamu qabu gochuun dirqama kooti dirqama keessan jechuudha. Dirqama keenya dirqama waloo keenyaati jechuudha. Kanaaf uummata Oromoo irra deddeebi'eetan dubbadha. Kabaja ulfinni uummata keenyaaf ni barbaachisa. So kanaafan kaase jalqaba gubbaa lolli yoo lolamu waan kamiyyuu yoo godhamu uummata siviiliitiif bakka kennu uummata siviiliitiif ilaalcha keessa galchuu ati qawwee qabde sun qawwee qaba akka gidduutti miidhamu uummata siviiliiti. Waraanni bilisummaa Oromoo bakka deemtan lafa deemtan bakka itti loltan hundatti uummata Oromoof uummata siviilii kamiyyuu eegumsa gochuun dirqama keenya dirqama keessan dirqama waloo keenyaati jechuudha.
Kanaaf aadaa isaa keessatti waraanni bilisummaa Oromoo uummata Oromoo aadaa isaa kabajee seenaa isaa kabajee kan inni nyaatu nyaate kan inni dhugu dhugee kan inni jibbu jibbeetu uummanni Oromoo uummata Oromoo waliin socho'a malee waan fedhii waan barbaadu sana uummata Oromootiin as kenni jedhee uummata Oromoo gidirsu uummata Oromoo rakkisu dhorkaa akka ta'e asumaan kun sagantaa ABO akka ta'e uummanni Oromoo akka nu beeku. Kanarra darbee garuu kan uummata Oromoo gidirsu ergama baatee akka deemu nus jala buunee hordofna uummanni Oromoos kana akka nu hordofu uummata Oromootti dhaammachuu barbaada jechuudha. Waliigala? Waliigala? Kana jechuudha. Yoo akka kanatti deemu baannee qabsoo keenya kan waraana keenya kan uummata keenya walammachiifnee wal simsiifnee hin deemnu yoo taate daandii deemu sana milkaa'uu hin dandeenyu. Akkuma isin jedhe sun wareegamni keenya sun guduunfamuu hin danda'u. Ammoo akeeki keenya qabsoon keenya ka deemnuu fi qabsoo keenya guduunfa itti tolchuudhaaf dhaloonni duuba keenya irraa dhufu bilisummaatti dhalachuu qaba, bilisummaatti guddachuu qaba malee akka keenya kana gabrummaatti dhalate, gabrummaa baate, gabrummaadhaaf jedhee danqaraa keessa deemuun isarra hin jiru jechuudha. Yoo gonnonnenne yoo agartee jabaanne qabsoofne qabsoo kana guduunfa itti gochuudhaaf guyyaan isaa fagoo miti jechuudha. Waliigalee guyyaan isaa fagoo miti. Yoo gonnonnenne qabsaa'uu baanne garuu qabsoo sabni itti wareegame, itti dheebote, itti beela'ee, itti gati lubbuu kaffalee hin qabsoofne bilisoomee hin beeku jechuudha. Kanaaf sabni wareegama qabsoon isarraa eegamtu kaffale moo sabni hin bilisoomne hin jiru bilisoomeera jechuudha. Waliigalaa? Kanaaf honnennee gonnonnennee qabsaa'uu nu feesisa. Akkuma jedhe sana qabsoo keenya kanammoo dhaloota itti dhufutti hin dabarsinu. Qabsoo amma qabnee jirru kana harka keenyaan guduunfine xumurra dhaloota duuba keenyarraa dhufu bilisummaa laannaa jechuudha. Waliigalaa? Akkana gootu? Uummanni Oromoo biyya keessa jiru, uummanni Oromoo biyya alaa jiru hirtuu lafee dugdaa qabsoo kanaati jenneerra. So kanaaf uummata Oromoo biyya keessa jiranii waan dhaammanne waan agartee waliin jennullee waliin jenneerra. Kanaaf uummata Oromoo biyya keessa jira waliin fuuldurri keenya ifa mul'ata qabna. Kanaaf bakka deemnu lafa deemnu sana ni keenya amantaa jedhu qabna. Akkasumas qabsoo kana keessatti qooda guddaa ka kennaa ture keessatti waraanni bilisummaa Oromoo akka har'aa kana humna guddaa yeroo hin taane humna xiqqaadhaan yeroo inni socho'u waan danda'anii waraana bilisummaa Oromoo bira dhaabbatanii nu birallee yoo jiraachuu baatan fagoora dhaabbatanii nutu sinii jira jabaadhaa nutu sinii jira jabaadhaa jedhanii waan danda'an hundaan waraana bilisummaa Oromoo bira dhaabbatanii hidhachiisanii rasaasatti bitanii kanneen lolchiisaa turan uummanni Oromoo biyya hambaa jirullee sagantaa kana sababeeffadhee warra kanaafillee galata dhiyeessuudhaan barbaada jechuudha. Uummata Oromoo biyya hambaa jiran waraana bilisummaa Oromoo biraas akkasumas uummata Oromoo biyya keessa jiran biraas kabaja guddaa nu biraa qabanii uummata Oromoo waliin baay'ee dhamaanii baay'ee ifaajanii akkasumas geessan shoora guddaa dalaganiiru jechuudha. Shoorri isaan dalagan dhiiga dhangala'uun lafee cabu callaa miti kan isin ittiin as geessan jechuudha. Wareegamoota hedduutu jira dhiiga dhangala'uun lafee cabu asitti kanneen jiran jechuudha. Kana keessatti qooda guddaa kaffala waan ta'eef uummanni Oromoo biyya hambaa jirtan kanneen kalee waraana kana bira dhaabbachaa turtan kanneen kalee waraana kana waliin dhama'aa turtan hundumti keessan galata guddaa waraana bilisummaa Oromoo biraas galata guddaa qabsoo bilisummaa Oromoo biraas qabdu jennaani jechuudha. Kana wal qabatee otoo dubbatiin kanam darbine yoo jiraate akkuma uummata Oromoo faarsinu uummata Oromoo keessa jallaan illee ni jira. Uummata Oromoo keessa jallaan illee ni jira. Jaarraa kana keessa uummata Oromoo bakkee garaagaraatti gargar qoodu kan barbaadu. Guyyaa kana guutuu feesbuukii jedhee akkaawuntii yoo xiqqaate 5 haga 10 banate guyyaa kana guutuu waan biraan dubbatu Oromoo gidduu olola oofaa ka jiru Oromoo keessa ni jira jechuudha. Oromoo keessa ni jira. Oromoo isa kaan ati machaa, ati tuulamaa, ati hituu, ati humbannaa, ati daarimoo, ati kontooma, ati sabboo, ati goona, ati siqqoo, ati simmandoo jedhee jaarraa kana keessa guyyaa kana guutuu hojii biraan qabu kanneen Oromoo gargar qoodaa oolu kataazamne waa hedduu argineerra baay'een isaa lafa kana gubbaa guuteera jechuudha. Oromoo akka kanaa kanaan waan jennu hin qabnu. Kanaaf waan jennu yoo jiraate Oromoo har'a jaarraa kana keessatti Oromoo dhaggeeffadha. Akka sabaatti iyyuu qabsoomnee hin bilisoomne akka gandaatti akka kutaatti akka
akka lagaatti akka amantaatti Oromoon qabsaa'ee ni bilisooma jedhee namni yaadu yoo jiraate namni sun gowwaadha jechuudha. Gowwaa immoo manni yaalaa doktorri kamiyyuu hin danda'u jechuudha. Gowwaa rabbiin namatti erge. Kanaaf warri hankaawwantii banattanii warri hankaawwantii beeka saaqattanii guyyaa kana guutuu ofumaaf laayik walii gootu ofumaaf sheera walii gootu ofumaaf maalii goota kanneen akkatti guyyaa kana guutuu Oromoo laga kutaa amantaa gargar qoodaa ooltu barreessitee kanneen akka kanaan haati si dhaltee otoo maseentee raatte jennaan waan biraa waan jennu hin qabnu. Akkasuma moo akkasumatti kanaafuu Oromoon sadarkaa gandaa Oromoon sadarkaa amantaa Oromoon sadarkaa kutaa Oromoon sadarkaa gosaa keessa hin jiru jechuudha. Oromoo ilma sabaati. Sabaan manaa baane saba keenya wareegama kaffaluutti jira. Saba keenyaaf borullee argitee qabsoo geggeessuutti jira. Kanaaf akeeki keenya inni guddaan saba keenyaaf qabsaa'uudha. Galmi keenya immoo bilisummaadha. Akkasuma immoo akkasumatti akkasii jechuudha. Kanaafuu Oromoon keessatti biyya ambaa jirtan Oromoon biyya ambaa jirtan baay'een keessan waan hojjettanitti waan gootanitti ofitti amantaa horachuu danda'u. Qabsoon kan uummata Oromooti. Addi bilisummaa Oromoo abaawoon hoboo kallachummaadhaan qabsoo kana geggeessu yoo taate qabsoon har'aa geggeessaa jiru kan uummata Oromooti. Qabsoo saba ofii immoo namni keessatti qooda fudhachuu nama dhoobu yoo jiraate gabbayee haa dubbatu. Qabsoo saba kiyyaati Oromoo ta'ee dhalachuu kiyya nama miti kan naa kenne heera uumaati waaqatu naa kenne eega waan naa kenne sabummaa koo itti boonuun qaba waan saba kootiif godhummoo eenyuun iyyuu sodaachuu eenyuun iyyuu gama eenyuun iyyuu waan gaafadhu qabu jechuudha. Saba kiyyaaf waan godhu gochuun hin danda'a jechuudha. Kanaaf Oromoon biyya keessa jirus Oromoon biyya alaa jirus qabsoo uummata Oromootiif waa gochuu yoo barbaade eeyyama eenyuyyuu san gaafatu jechuudha. Eeyyama eenyuyyuu san gaafatu. Kanaaf warreen akka nama baanu kana ankaawuntii garaagaraa saaqatanii waraana bilisummaa Oromoo inni barbaadan uummata Oromoo inni barbaadan gameeyyata warreen qabsoo kana gargaaran olola sa'aatii 24 guutuu irratti oofaa warra jiraniif uummanni Oromoo biyya keessa jirus uummanni Oromoo biyya ambaa jirus kanaaf abdii kutatee ololota akka kanaa kana dhaggeeffatee qabsoo saba isaarraa ahamlee bu'uun isarra jiru jechuudha. Abbaan fedhe ololuu danda'a, abbaan fedhe waan fedhe odeessuu danda'a. Ani akka kiyyatti qabsoo saba kiyyaa waanan qabsaaf nan beeka, waanan deemuu nan beeka. Qabsoo kiyyattan fufa abbaan ololu sun garuu haa ololu. Gatii olola isaa immoo dhuma gubbaarratti inni ni argata jechuudha. Walii galee gatii olola isaa gatii hojii isaa dhuma gubbaa ni hojjeta. Haa ta'u garuu hin dhama'e malee sadarkaa inni waan inni irra jiru sana uummanni Oromoo har'a deebi'ee waan godhuuf natti hin fakkaatu. Of duuba deebi'ee Oromoon lagaan isa kanaan Wallagga, isa kanaan Shawaa, isa kanaan Arsii, isa kanaan Baalee, isa kanaan gartee Gujii, Boorana jedhee akka kanatti Oromoo gargar qooduuf kan yaalu yoo ta'e gatiin isa dadhabbii yoo taate malee firee wayii argata amantaan jedhuuf hin qabu jechuudha akka keessatti jechuudha. Maal jennaan Oromoo sadarkaa sana keessa baay'eera jechuudha. Tole hin jedhu hin fudhatu. So kanaafuu ummanni Oromoo biyya ambaa jirtan kana hubattanii hojii hojjettan waan nagootan sana ofitti amantummaadhaan dalagu. Kanaaf kanneen ala taa'ee akkuma sinin jedhan kaawwanti banatee nama dhuunfaa yoo barbaade Amaaraa godha, innaa barbaade Argobbaa godha, innaa barbaade Sumaalee godha, innaa barbaade Oromummaa irraa fuudha, innaa barbaade Oromummaa kennaaf, innaa barbaade isa tokko Yesuus Kiristoos godha, innaa barbaade isa tokko Seexana godha jechuudha. Kanaaf feesbuukii namni qarree gubbaa taa'ee barreeffama namni barreessu namni Seexana ta'uu hin jiru, namni Yesuus ta'uu hin jiru, namni Argobbaa ta'uu hin jiru, namni Sumaalee ta'uu hin jiru. Oromoo ta'ee dhaladheera taanaan ani Oromoodhuma akkasuma akkasumatti Oromoo taatanii dhalataniitu taanaan isin Oromumaa jechuudha. Oromoodhaaf waa gochuu dadhabdanis. Oromummaa keessanii namni barreeffama sarara tokkoon barreeffama sarara lamaan namni Oromummaa keessan sinirraa fuudhu namni Oromummaa Oromoo irraa fuudhu Oromoo biyya keessas Oromoo biyya alaalaas namni Oromummaa irraa fuudhu gonka hin jiru hin jiraatus uummanni Oromoos biyya keessa jiru biyya alaa jiru kana hubachuu danda'uudhaan waraana isaa sammuu bilisa ta'een waraana bilisummaa Oromoo cinaa dhaabbatee qabsoon uummata Oromoo guduunfaa akka godhattuuf shoora silaatii bahuu qabu bahuu danda'utu sarara jira kana isatti dhaammanna jechuudha. Walii galaa? Gandaan qoodamtaare kanarra? Gandaan hin qoodamnu, wantaan hin qoodamnu, kutaadhaan hin qoodamnu. Oromoo saba jenneen manaa badi baane. Kanaaf jalqaballee noora sin keessummeessina gaafa jennu ilmaan sabaa kootaa sin keessummeessina jennee
sinin jenne malee ilmaan gandaa, ilmaan gosaa, ilmaan kutaa koottaa sinin hin jenne. Kan nuti jenne ilmaan sabaa koottaa isin keessummeessina, ilmaan sabaa koottaa biyya keenya waliin qabsoofna, ilmaan sabaa koottaa uummata keenya rakkoo gidiraa keessa baafna waliin jenne. Akkasuma nuti ammallee ilmaan sabaati saba kanaaf qabsoofna. Saba kana ammoo kutaa laga amantaa eenyuun iyyuu gargar hin qoodannu. Waraanni bilisummaa Oromoo kana booda daandii biraa daandii kutaa laga amantaa waan kamiin kan isatti dhufu keessummeessa. Hin keessummeessu jechuudha. Kanatti keessummeessitu akka sabaatti kasitti dhufe ni keessummeessa. Waraanni bilisummaa heera qaba, seera qaba, shiftaa miti jechuudha. Kanaaf hogganni kamiyyuu ennaa si hogganu, hogganni kamiyyuu ennaa nu hogganu heeraa fi seera dhaabichaa keessaan nutti dhufuu danda'uu qaba. Heeraa seera dhaabaan ala kan dhufe immoo inni iyyuu hoggana waraana bilisummaa Oromoo miti, hoggana dhaaba kanaa miti jechuudha. Walii galee heera qabna, seera qabna kan ittiin bullu hoggana keenya maal keessaan laalla, heeraa fi seera dhaabichaa keessaan hoggana keenya laalla. Isinitti kan ittiin nalaaltan heeraa fi seera dhaaba keessaan nalaaltani, hoggana keessan biratti kan keessan laaltan heeraa fi seera dhaabichaa keessan laaltani. Gaafa heeraa fi seera dhaabaarraa hogganni kan maqu yoo taate isatu karaarraa maqee jechuudha. Kanaaf isa waliin waan karaarraa maqtuuf tokko illee hin jiru. Hogganni keenya heeraa fi seera dhaaba keenyaati. Walii galaa? Kanaaf har'a innaa herbuu seentu heera qabattee, sagantaa siyaasaa qabattee, alaabaa qabattee ittiin herbuu seenta. Ittiin hambura, ittiin eeggattee taliigama, ittiin masakama. Hoggana maqaa dhoofteeti miti beeki. Hoggana qabatteeti miti kan herbuu seentu. Alaabaa qabatteeti. Kan herbuu seentu heera dhaabichaa qabatteeti. Kan herbuu seentu sagantaa siyaasaa dhaabichaa qabatteeti ittiin herbuu galu. Bakka deemtu lafa deemtutti kanatti kabaja kennituuf, bakka deemtu lafa deemtutti kanatti tittituuf kan ittiin herbuu seente heera sagantaa siyaasaa alaabaa dhaabichaa kabajee kabachiisutu sirra jira. Seera dhaabichaatiin ala kan dhufe garuu isatu seera dhaabaatiin ala dhufe jechuudha. Sibira cubbuun hin jiru. Walii galee kanaafuu akka kanattiin qabsoo keenya itti fufna. Akkuma isiniin jedhe mul'ata qabna, duratti deemna, ilma sabaati. Kanaaf bakka deemnu beekna, bakka deemnu lafa deemnu hundatti mogoleen keenya illaaffatu. Hin injifanna moo hin injifannu? Hin injifanna? Hin injifanna, fuuldura keenya ifatu jira jechuudha. Kanaaf uummanni Oromoo galaana wal bira yoo dhaabbanne yoo kaane eenyuyyuu haa ta'u impaayera biyya kanaa keessa kan jiru abbaa feete irra dhangalaana. Irra dhangalaana moo irra dhangalaana? Irra dhangalaana jechuudha yoo jabaanne yoo jabaattan jechuudha. Kanaaf immoo waan har'a adda kanatti hin dubbanne, waan adda kanatti hin haasofne sammuu keenyatti qabanne tiksuun, eeguun akka hirbuutti fudhannee ittiin masakamne wal masakamuun dirqama keenya. Kanaaf ammallee irra deebi'ee bakka si ga'ee. Olola gantuutiin abdii kutatina jabaadha Oromoo waboo kenna wajjin nimoona jabaadha Oromoo waboo kenna wajjin nimoona olola diinaatiin abdii kutatina olola gantuutiin abdii kutatina jabaadha Oromoo abaa'oona qabna nimoona jabaadha Oromoo itti fufaa qabsoo nimoona.